deemtu maal taate ijoolleen? Taliilee! Taliilee! Yee! Mana barumsaan deemtu maal taate? Ilami abba. Ila barna rakkisaa jira. Maal jedhaas rakkisaa rammoo? Ila ijoolleetu mana barumsaa waan deemu na duuka deemaa na rakkisaa jiru abba. Maal jedhaniitii siin jedhaara? Ila waan deemu. Hani sweetie smart jedhaan faana deemu abba. Ahaa akkas jedhaa si faana deemu? Yoo ilaalaal haanii jedhanii gara guntuta keetti aggaaman doonti jettaan. Yoo ammoo laavlii jedhaa gara biraa aggaaman stoppi jettaan. Yoo gara guntuta kiyya aggaamaa yoo aggaamanii doonti jedhaan yoo achi gaddeeman stoppi jedhaanii. Beenam. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Gammachuu. Oba. Kotu saat yeroo darbaa jiraati dhaqiitii mee afoosha san kaffaliitii gootu. Afoosha jettee abba garuu adhabee guyyaa dhaloota jaalallee xiyyaatii bee. Guyyaa dhaloota jaalallee teetiiti? Maalaa kennuufi abba. Jaalalleen teeta akkamiiti? Jaalalleen tiyya moo jaalalleen tiyya magaala bareedduu rifeensi isii asiin bahu abba kennaa maalaa kennuufi. Magaala bareedduu rifeensi isii asiin bahu? Kennaa kennituufi? Lakkoofsa bilbilaa kiyya kenniif. Abba. Deebiti afoosha san kaffalii gootu. Bakka amma deemuu qabaash. Obboleeskee makiina dhee jedhanii amma garas deemuu qaba dhugaa. Anuma harkaan maallaqa illee uma harkaan qabu maallaqa godhuun beeku yoo harkaa qabaatte mee. Maallaqa? Uma harkaan qabu dhugaan. Maallaqa abbaan kiyyaa afoosha na kennitu jira isuma ishi. Hoo dhaqii. Galatoomshi. Si bilbilaa booda. Dhaqii kootu naa bilbila akkuma kaatee. Si bilbilaa si bilbilaa. Ishi. Akkam jirtan? Nagaami? Booda si bilbila araarsa booda si bilbila qoy. Qoy mee. Anta jedhu inti ani maalti fakkaata? Yeroo baay'ee jaalala kee akkas. Ishi anu dhugaa baay'ee si yaade. Guyyaa baay'ee illee si arguuf yaalaa ture haaluma naaf jechuudha beeku dhugaa. Ayyoo si argu adaduma si arguun onneen kiyya. Dhugaa ammallee xiqqoo hidhatu dhugaa ammallee xiqqoo hidhatu dhugaa xiqqoo hidhatu dhugaa. Ishi. Silki kana kaasuu yeroo tokko bilbila kana kaasuu. Anillee tu kaase atillee kaasa anillee kaasa. Ishi. Waraarsa. Ijoollee tana haadha malee gateettii kiyya irratti baadhee guddiseeti ammoo daa'imummaa kanaan ala naa buluu eegalanii. Ambana kanaan maal jenna? Maal jenna ambana kanaan? Abbaa kan kee jalaa badi eessaan agalaata? Abbaa ijoolleen kalee sana rakkisaaran jedhee sitti himne. Yoo si rakkisan yoo gara guntutaa agaman doonti jedhin jenne yoo achi gad darban stoppi jedhin jenne. Lamaanuu jigana tuqnaan doonti stoppi jedheen kaa. Lamaanuu jigasi tuqnaan doonti stoppi jedheen. Abbaa. Kaasee. Kootos lamaanuu jigasi tuqanii jennaan doonti stoppi jettee. Ati ammoo eessaan agalaata? Abbaa kan kee jalaa badi afoosha kaffaltee? Afoosha jaalallee tiyyaa obboleessi makiina naan kenneef. Birri afoosha kenniif siin jedhe moo lakkoofsa bilbilaa kiyya kenniif siin jedhe jaalala.